beekuun foormulaa hin qabu. Yoo yaa akkam jirtu jaallatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftooti koo Horoon Inspire warri taatan akkam jirtu bakki isin jirtanitti gammachuu qofti milkaa'inni nageenyi jaalalli tokkummaan isiniif haa baay'atu kanan jedhu ana obboleessa keessan Diinaariyaati. Tole egaa guyyaa har'aallee barnoota baay'ee mi'aawaa ta'ee fi barnoota of nu barsiisan isiniif qabadhee dhufeetan jira. Barnoota kanatti akkasiin baay'ee gammaddan shakkii tokko hin qabu hanga barnoota koo dhumaatti na faana turan affeerraa keenyadha. Tole egaa guyyaa har'aa kana barnoota akkamii wal faana ilaalla? Turtii gaarii. Namoonni baay'een gaafuma dhalatan du'u, muraasni immoo gaafa du'an dhalatu. Osoo namni hin ta'in namaaf ta'uun hin jiru. Adda baasii beeki. Osoo nama hin ta'in namaaf ta'uun hin jiru. Namoonni baay'een isaanii gaafuma dhalatan du'u, muraasni immoo gaafuma du'an dhalatu. Kana jechuun dhalachuun isaanii erga du'aniitii beekamtii yookaan immoo namaaf wanta guddaa dalaganii yoo du'anillee maqaan isaanii dhalaa dhalatti darbaa deema, biyyaa biyyarra naanna'aa deema. Namoonni baay'een immoo osoo akkuma dhalatanitti waa tokko hin fayyadin, uummatallee ofillee namallee maatii isaallee hin fayyadin akkanumaan du'aa jechuudha. Ati isa kam? Of beekuuf murtoo hin qabdu taanaan yoo of beektes murteessuu hin dandeessu. Of beekuuf murtoo hin qabdu taanaan yoo of beektes murtoo murteessuu hin dandeessu jechuudha. Barachuun beekuu hin ibsu, beekuun garuu barachuu ibsa. Kana jechuun barachuun beekuu hin ibsu, barataa ta'uun kee, yaaluun kee beekumsa hin ibsu, beekuun kee garuu barachuu kee ibsa. Yoo beekaa taate, yoo nama madaalu taate, yoo nama xiinxalu taate wanta barbaade gochuu dandeessa. Kanaafuu beekuun kee barachuu kee ibsu, barachuun kee beekuu kee ibsuu hin danda'u waan ta'eef. Yeroo baay'ee nuti ganaantummaa, hirkattummaa, of wallaaluu, of awwaaluu, of wallaaluun yeroo baay'ee of awwaaluu nutti fida. Dhala namaa malee addunyaan kun duwwaadha. Kanaafuu qabeenyaan bakka malee kufee fi dagatamee jiru dhala namaadha. Yeroo baay'ee qabeenya guguddaa kan ta'an dhalli namaa karaa irratti kufanii mul'ata isaanii dhabanii yoggaa isaan jiraatan argina. Kun maaf ta'a? Addunyaa kana irratti gaa namni lakkoofsa guutuuf dhalatee hin jiru. Lakkoofsa guutuu ta'ee dhalate malee. Nun addunyaa kanarra kan dhufne jireenya namaa jijjiiruuf, of jijjiiruuf, maatii keenya jijjiiruuf malee lakkoofsa guutuuf hin dhalanne. Lakkoofsa guutuu taanee dhalanne nun. Ati of dagatteetta taanaan, ati of dagattee of raanfattee teessa taanaan eenyu daangaa si ceesisu? Ati addunyaa keessa jirta moo addunyaatu si keessa jira? Gaaffii kana sin gaafachuu barbaada. Ati addunyaa keessa jirta moo addunyaatu si keessa jira? Yoo qophaa'aa taateef guyyaan boorii qabeenya ati qabdudha. Eeggadhu. Kanaafuu addunyaa keessa jirta moo addunyaatu si keessa jira? Adda baasii beeki. Yoo kana beekte ofiif malta, namaaf malta. Jaarraan kun jaarraa mul'ataan injifatanidha malee jaarraa mufachuun injifatan miti. Adda baasii beeki. Addunyaa sammuu keef jecha ati waa'ee keef qabdu keessa jirti. Kanaafuu jaarraan kun jaarraa mo'attootaati, jaarraa injifattootaati malee kan warra ta'anii mukanii yookaan ta'anii warra ofirratti mugan miti. Kanaafuu jaarraa mo'attootaa keessa teessee ofirratti dagachuun hin jiru. Nama jechuun bu'aa yaada isaati. Namni waanuma nyaatu fakkaata, waanuma hojjetu fakkaata, waanuma duukaa oolu fakkaata. Kanaafuu maal duukaa oolta? Maal dalagaa oolta? Maaliin dabarsaa oolta? Barreessuu kan dandeessu hangumaa barreessuu dandeessu amantii qofaadha. Kanaafuu agam akka barreessuu dandeessu dandeettii kee, humna kee, ga'umsa kee baasii mul'isi. Of hin shakkiin inni namni biraan si shakku gahaadha. Hin danda'u ta'a akkas taataa jettee of hin shakkiin inni namni biraa, inni namoonni biraa si shakkaniyu gahaadha waan ta'eef.
dirree itti injifatte keessa lubbuun jiraachuu afuu kee irra dirree itti injifatte keessa duutee awwaalamuu siif wayya. Dirree isa kamirra jirta? Mo'atamtee keessa lubbuun jiraachuu dirree irratti injifatte keessatti awwaalamuu wayya. Mee dirree qabsoo sammuu kee keessatti, dalagaa kee irratti, jireenya kee irratti, maatii kee irratti dirree keessatti injifatamte moo dirree keessatti injifattee keessa jirtati? Na amani meeshaa ammayyaa caalaa sammuu injifannoo qabutu dirree waraanaa irratti siif gargaara. Tulluu si fuuldura dhaabbatee jiru kana, tulluu rakkinaa si fuuldura dhaabbatee jiru kana of duraa disku kan danda'u siif si qofaadha. Ati garuu nan danda'a jettee sammuu keetti injifannoo, miira injifannoo fi miira olaantummaa yoo qabaatte na amani dhiibdee of keessaa jiskuu hin dandeessa. Fuuldura keetii dhiibdee lafaan dha'uu dandeessa. Sammuu hidhamaadhaan addunyaa hiikame keessa jiraachuu mannaa qaamaan hidhamtee sammuu hiikame qabaachuu wayya. Sammuun kee hidhamee jira taanaan, waa kalaquu hin dandeessu taanaan, waa dalaguu hin dandeessu taanaan na amani sammuu hidhamee keessa jirta. Sammuu hiikamee addunyaa hidhamee keessa jiraatte siif bilisa. Ati sammuun kee boqonnaa qaba. Wanta gootu irratti illee ta'e wanta barbaadde irratti injifachuu ni dandeessa. Kanaafuu of beekuun foormulaa hin gaafatu. Of beeki, ofiif dhamai. Rakkina kaleessa sirra ga'e sana har'allee rakkina jettee dubbatta taanaan har'ayyuu namni siif hin agarreef malee ati rakkina isa kaleessa jiru caalaa rakkoo guddaa keessa jirta. Of booddeen ilaalin boorii kee namni siif ilaaluu hin jiru waan ta'eef. Of bari, ofiif dhamai, ofiif laffai, ofiif dafqi, of bari. Eenyummaa kee bari. Humna keessa kee jiru, poteenshaalii, enerjii keessa kee jiru sanatti fayyadamtiinaan waan barbaadde jijjiiruu dandeessa. Of beekuun foormulaa hin gaafatu. Akkasii waa baay'ee barattaniitu abdii guddaan qaba. Barnoota biraan hanga walitti deebinutti like, share, subscribe gochuun maatii keenya ta'uu ni dandeessu. Akkasuma immoo hiriyoota keessaniif maatii keessaniif qooduu ni dandeessu. Turtii gaarii.